Namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaan sagantaa guddaa irratti argama. Innis immoo sagantaa guddaa Wallagga keessaa magaalaa Naqamtee istaadiyeemii Wallaggaa irratti qophaa'e karaa Kiraast Armii TV fi Raajii Iyyuu Cufaatiin qophaa'e irratti argamuudhaan tajaajila guddaa irratti argama. Guyyaa kaleessaa kan jalqabe sagantaan kun har'as akkuma itti fufetti jira. Akkuma beekamu namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaan biyya Walaayittaa keessaa nama tajaajilan ka'edha. Nama baay'ee jaallatamummaa fi nama baay'ee tajaajila olaanaa kennaa jirudha. Maarreegaa kaleessa yeroo inni magaalaa Naqamtee gahetti sagantaa addaatu jalqabe. Simannaa ho'aa fi jaalala ho'aatu itti agarsiifame. Baay'ee kan namatti toluu fi baay'ee kan nama eebbisudha. Innis immoo baay'ee jaallate. Yeroo sagantaa jalqabus akkas jechuun dubbate. Jalqaba utuun hin argiin kanan jaalladhe Gooftaa Yesuus Kiristoosiinidha jedhe. Inni lammaffaan immoo utuun hin argiin kanan jaalladhe biyya Wallaggaati jedhe. Wallaggaan biyya jaalalaa, biyya goototaa, biyya abboota amantii fi biyya namoota baratanii, biyya paayilotootaa, biyya injiinarootaa fi biyya doktorotaa, biyya qorattootaati jechuun baay'ee dubbate. Dhugaadhumatti namni kun nama ayyaanni baay'ateefidha. Nama Waaqayyoo eebbisee sammuusaa banedha. Ayyaana guddaatu irra jira. Egaan akkuma inni jedhee Wallaggaan yeroo dubbatan biyya namni lixee ba'uu hin dandeenyedha. Biyya nagaansaa baay'ee ulfaataadha jedhanii dubbatu jechuunis dubbate. Akkas miti garuu biyyi kun biyya jaalalaan tokkoffaa, biyya nagaadhaan tokkoffaa, biyya namatti toludha jedhe. Biyya kanatti kan nama ajjeesu yoo jiraate jaalala qofaadha jedhe. Jaalalli biyya kanaa adduma jechuunis dubbate. Baay'ee waan natti toleef miillaan keessa deemaan ture jechuunis dubbate. Egaa Waaqayyo barasaa eebbisu. Ammayyuu ilmi dhugaan hadhalatuuf jenna. Waaqayyo ammayyuu sammuu isaa bane kana itti hafuufu biyya garaagaraa irraa tajaajilli isaa habal'atu jenna. Gooftaan isaa eebbisuu baay'ee si jaallanna ittiin jenna. Bara baraan ammayyuu Waaqayyo tajaajila isaa itti si fufsiisu ittiin jenna. Egaa namoonni hundumtuu Kiraayist Armii akkasumas Raajii Iyyuu Cufaa Naqamtetti warri argamtan sagantaa isaa irraa hirmaadhaan dhaamsa keenyadha. Deemaatii sagantaa kanaa wajjin hirmaadhaa. Waaqayyoon ol qaba. Garaa diinaa immoo gubaa isiniin jenna. Waaqayyo umurii isaa nuuf dheeressuu bara baraan Waaqayyo haa eebbisuu, eebbifamaa isiniin jenna.